Akka kanaan geggeeffamanii yeroo mana gurbaa gahan obboleettiinsaafi hiriyyoonni ishee balbala mana isheef ijaarame dhowwatuun. Boonii Hoolkoomb yookaan immoo Qabbaneen, akka nuyi Qabbanee ittiin jennutti, qorattuun biyya Ameerikaa akka hubattetti, akka mana warraa gurbaa gahaniin obboleettiin gurbaa fi hiriyyoottan ishee balbala qabatanii ol silliccisnu, ati durbummaa hin qabdu jedhanii weeddisu jetti. Arrabsoon intala xiyyeeffatu hedduunsaa waa'ee saalqunnamtii fi waa'ee guddisbadummaa intalaati. Yeruma isheen gara qe'eetti dhufaa jirtu, okolee baaba ishee, intalli nuu dhufte obbolee ofolee akka haadha isheettiin jedhu. Sanfillaa buqqee intalli shan dirmaa dhufte karran kaaksaa qabaa laalaa jedhe obboon koo jedhu. Simbirroo mataa daasuree intalloo karaatti deesse haadha moo ilmoo baaturee jedhu. Baalan baltaa cigigitti duras galtaa miriixitti durbummaa farra miilixee jedhu mana. Egaa gurbaaf intalli eega gara kutaa ciisichaatti darbaniis dubarri ala sanaa weedduu fi qoccolloo isaanii ittuma fufu. Caalaattuu durba qarree ta'uu ishee hamma gurbaan mirkaneeffatutti. Gara biraan hin jarjarin ittiin jedhu intalaani, muka qottoo xiyyee akkati qophoofte obboon hin qophoofne lukan sochoosiyyee ittiin jedhu. Yoo kanaan achi immoo uleen waatilee caccabdee hoo nuoo waarinee dadhabnee hoo obboo moo obbolee waa dhibe hoo obboo koon dhibne obbolee dhibnaa waariine hoo jedhu. Kun hundumtuu ammas naannee naannee ati isheen durba mini intalli durba mitiidha. Amma gurbaan mana sanaa bahee dhufee egaa odeeffannoo waa'ee durbummaa ishee dubbatutti yookaan immoo hubatamutti, amma warri miizee sirbanitti kana sirbu jechaadha. Laalee laalee laaliyee hoo waaqa seenuuf hin fagaataa, lafa seenuuf hin jabaataa, achi utaaluuf waddaqaadhaa, as utaaluuf alangaadhaa, gash horiisaa laaliyyee koottiin jedhu. Weedduun isaanii bifa do'iin weeddifamuunis intalli maaliif akka durba hin taane gurbaa sobuu fi sossobuu yaaltu diraamaa xinnoo ishee waan hojjetanii ittiin namatti kofalchiisan weeddisu. Maal maal jettee boossi isheenoo jedhanii gaafatu. Ani maalan godhee miizee kootoo fixee karaa hooraa jalaa moccoree moccoree jettee boossi isheenoo jedhu. Irraan gadeen kufee irraanfadheen dhufee jettee boossi isheenoo jedhu. Dhangaggoo daraaree dargaggoon na yaabee jettee boossi isheenoo jedhu. Yagguun manaa ba'ee siiqqee keessan dhaaphaa. Ani fideen dhufee miizee keessan gaaffaa jettee boossi isheenoo jedhu. Jilba na qabannaan boo'ee na kadhannaan suubboof kenneen dhufee jettee boossi isheenoo jedhu. Yagguun manaa ba'ee dhooqa keessan dhaaphaa anoo fideen dhufe kooraa keessan gaaffaa jettee boossi isheenoo jedhu. Qoraan dhaqeen dhufee kolaafameen dhufee oraatii irran kaa'ee bararii xarraabee jettee boossi isheenoo jedhu. Egaa weedduun akka kanaa kan xumura argatu yeroo gurbaan achi as ba'ee miizonnis immoo maal takka maal ta'e yeroo himaniti achi booddee gammachuu ta'a jechaadha. Ansoosillee ililleen deebitee haa deebituu diriyyuun deebitii. Obboleettiin intala ilillee deebisee haa deebituu, duruyyuun deebitii. Haxanxarii ya baala geeshee, ililleen dhala keessi geessee, yoona boonii yaadha deessee, haxanxarii yaa qarmii gamaa, akkas malee yaa sanyii namaa jedhanii jajuunii jechaadha, intaluma ishee silaa arrabsaa oolan kana. Gindii gindillitti, boontuu gichillitti, gulantaa dhiitanii meesittaa xiixanii qoma dhiibii buleedhuun. Egaa amma intalli durba qarree ta'uu ishee, gurbaanis dhiirummaa isaa eega mirkaneessanii as, qoccolloon kun hafee araarri bu'uu, safuunis iddoo isaatti deebi'uu qabaa. Kanaafuu lolaa gannaa maaf lolaan hafnaa, kottuun araaramnaa, hoolaa qallee gogaa gannee moora baafannee jaarsa waammannee kottuun araaramnaa jedhanii nagaa buusanii, dubbiin isaa hundumtuu asuma irratti xumuramee jechaadha. Safuun iddoo isaatti deebi'ee, laguunis iddoo isaatti deebi'ee, sirbi isaan har'a akkasittiin asirratti sirban kun eega cidhi dhumee booddee egaan bor hin dabalamu jechaadha, amma gaafa cidhi gara biraan dhufeetti malee. Yoo cidhi gara biraan jiraate kan kana fakkaatu yeroo sana malee, kan kanarraa hafe kun waan yookaan abidda bira taa'anii weeddisan, yookaan waan utuu daakuu daakanii weeddisan, yookaan utuu buna boqqolloo tumanii waan weeddisan miti, gaafa sanaaf duwwaa kan ooludha jechaadha. Qabiyyeen walaloota kanaa yeroo ilaallu, akkuma yeroo darbe isinitti hime, akkuma Salamoon Dheeressaadhaa hiruu yaaledha. Rambunctious erotic couplets jedha. Akkasumas bawdy wanta jedhu tokko qaba. Maa inni wanta naannee naannee, akkuma sila jedhee, wanta saalqunnamtii wajjin hidhata qabu yookaan immoo qaama saalqunnamtii wajjin hidhata qabu, waan akkasii kana tuttuqa jechaadha. Baay'een isaanii asirraa ka'uun waan ulfaatuufan dhiise malee, asirra kaa'uun waan ulfaatuufan dhiise malee, kan kana caalaa jedhaman baay'eetu jiru. Wanti kun waan itti qaanofnu miti, waan itti leeyyofnu miti. Qabeenya ogbarruu sabni Oromoodhaa horee nuu dabarsedha. Qoosaan kun qoosaa sabni Oromoo sirna gadaa keessatti uumee asiin ga'edha. Fardiin dubbiin fardiin kunis inni eebbaa hundumti isaayyuu gadaan wanta horee as nutti dabarsedha. Waan itti qaanofnee lakkee kun akkas miti jennee baqannu miti. Waan ittiin boonnudha. Akkuma jedhame immoo inni akkasii kun yeroo yerootti kan inni barbaachisuu fi warriga hawaasa keessa jiru, tension hawaasa keessatti dhalatu, utuu inni kana caalaa bokokee, qaandillaa'ee, dayya'ee badii guddaa hin geessisiniif, hawaasni akka inni hafuura baafatu kan itti godhudha.